Gaafiin obboleeyyan keenyarraa nu geesse hedduudhaatiitu jira jechuudha. Ammas gaafii tana keessaa kunoo tun akkana jetti. Yeroo sujuudaa du'aayii kadhadhaadhaa jechuudhaa jira. Namni afaan Arabiidhaan beekne afaan beekuun sujuuda keessatti Rabbi kadhachuu ni danda'a jedhan. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Sujuuda keessatti akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam: فأما الركوع فعظموا فيه الرب، سبحان ربي العظيم وبحمده keessa ja'a. وأما السجود، أمو سجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم jedhan. Eega سبحان ربي الأعلى jedhan booda sujuuda keessatti wanni jedhan Rabbi kadhatan. Namni ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار hin beeyne maalumaanuu sagada. Wanni barbaachisu salaanni afaan Arabaatiin dhufe afaan Arabaa malee hin ta'u. Walaakin ammoo kaji eega سبحان ربي الأعلى je'e booda yoo ربنا آتنا في الدنيا حسنة kan hin beeyne yoo ta'e muraada isaa kadhachuu ni qaba. بأي لغة شاء salaanni isaa hin badu. Yaa Rabbi, jannata naa hanni. Yaa Rabbi, ibiddarraa nagaya na godhi. Yaa Rabbi, islaaminaa naa jabeessi je'ee yoo kadhate, eega سبحان ربي الأعلى eega je'e booda فلا بأس به. Yoo Arabiin kadhachuu kan hin beeyne ta'e afaanuma beekaniini Rabbi kadhatan. Shimbirroon afaanuma beektuun Rabbi kadhattii jedhan jechuudha. Maasha Allah, jazakumullahu khairal jazaa isinin jecha. Waan takka tan amma online kana gubbaadhatti hedduu beekamtu jira. Nama bilbilanii nama haaseessanii sagalee namaa waraabuu jira. Akka shari'aa Islaamaatti odoo abbaan quba hin qabne isa duuba waraabuun shari'aan maal jettiinii jedhan. Maasha Allah. Yaa obboleeyyan Islaamaa, Islaamni khiyaanaa wal goonaan Rabbal Aalamiinaan khiyaanaa haaraam godhe. Haasidummaa haaraam godhe. Namni wal hasada'aa, khiyaanaa walit dhawannoo fida'aa, afaan namaa kana jijjiira'aa, Akkasi. waan namni jiru kana waan jaalatu waan jibbu wali guuree Idduufaa mummuree. waan gaggaarii muree irraa hambisee wahaalaa sun siimaa Islaamaatiimi, alaamaa Islaamaatiimi. Yaa obboleeyyan kiyya, isin warra qilleensa irratti wal arrabsu, qilleensa irratti walii tumsu, wanni nin isinii dhaamu هذا ليس sun alaamaa diiniimi, milikeeta islaaminaatiimi. Kijibni haaraami. Bakka takkaan kijibaani haaraami, bakka takkaan khiyaanaadhaani haaraami, bakka takkaan wal xiqqeessuu Rabbiin dhoorkeeni haaraami, bakka takkaan zulmiidhaani haaraami. Inumaa afaan namaa micciiranii, waan namni hin ji'in irraa mummuranii, kan je'ee walii da'anii, waan hin jirre uumanii akkasi kaayuun zaalimummaa, khiyaanummaa, istihzaa'a, qishna, ihtiqaara, wal xiqqeessu. Kana Rabba diinal Islaamiin haaraami godhe. Tanaafuu isin warri qilleensaa wajji hojjettan, yoo islaaminaa dhalattan, wanni nin isinii dhaamu, Islaamni Islaama maqaan balleessu, Islaamni Islaaman hamatu, Islaamni Islaaman zallamu, Islaamni Islaamatti hin dhawatu haaraami, dilii gurguddoodha, amantiirraa illee nama baasu dhiyaata. Waan akkanaarraa if qusadha anja. Edoon ju'uu ammaas warri waan akkasii hojjetu, isin warri qilleensarra jiru, ummata waan akkasii hojjetu gurran kanninaaf, qalbiin kanninaaf. Ni kijiban, nama jiru kana afaan jijjiiran, kan du'ee bara taqaadama zamaan zamana du'ellee kijibarra kaayan, ka akka Sheekul Islaam faa, ka akka Muhammad bin Abdul Wahaab faa, waan isaan hin jiin ja'an ja'anii irra kaayan. Waan isaan je'an hin jenne je'anii irraa hambisan. Haashaa lillaah! Ayya faaydaa, khasaaraa malee hin qabdu. Isin ummanni Islaamaa, ummanni Ahlusunna, ummanni Ahlusunna wal Jamaa'aa wanni niin isinii dhaamu. Kan akkana dalagus irraa haa if qusatu. Wanni kuni haraami. Isin warri dhaggeeyfatus hamma dandeeysan gurran kanninaafi, qalbiin kanninaafi, ammaas share godha'aa, waan akkanaa dabarsa'aa, sirrii miti, kijiba jiranii jechaa dabarsaa. Tanaan isinii dhaama. Ayyee maasha Allah sheekha bar bishaan itti nuu kannaa sheekha taate taate. Jazaakumullahu khayran sheekha keenya, umrii teessan Rabbi nu haa dheereessu, Rabbi fayyaa teessanis nu kannee warra ilmii isinirraa fudhatus Rabbiin nu haa godhu jecha. Harfi qubee waan idhaan katabamtu ta afaan Arabiidhaa ta Quraanaan katabamtu tana kitaaba aliifaa faa kanneen kana kabajaan isaa akkamii, bakka hin taanetti darbuunii fi akkamii jedhan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Huruuf al-Hijaa'iin. Sheekh Abdulqaadir al-Jeylaaniin akka jiru. Huruuf al-Hijaa'iin min al-Qur'aan irraahi jedha. Huruuf al-Hijaa'iin waan Qur'aanni isarraa ta'eef alif laam miim oggoju. Ishaaraan inni godhu ishaaratun ilaa anna jamii'a al-Qur'aani min al-alifi wal-laami wal-miimi jedha. Walidaa saniifuu jedha Abdulqaadir al-Jeylaaniin ka Bagdaad san ka kitaaba Ghunyaa kaaye, kitaaba Ghunyaa san keessatti ka jiru alif baataa'ii kana huruufa hijaa'aa 28n kana kabajuun min ihtiraamil Qur'aani jedha. Qur'aana kabajuudha jedha. Yoo gartanillee harfii alif lafaa fuudha, dhukkee irraa dhadhawa, Qur'aana keenyaa isa keessa kaayyadha. Nama darbu dhukkee darbu yoo agartanillee himaafi. Fartaan biraa fartaan banii aadamii fi Qur'aanni huwa nazala alif baataa'iin bar samumaa dhufe. Samumaahi Qur'aanni hogguu kana dhufe qabxii itti kaayamaatu armaa ta'e malee alif baataa'iin samumaa dhufe. Fahuwa min al-Qur'aana irraayi. Yoonii fi egaa waan Qur'aanaan kabajan gurguddoo biraa dhabellee inni waan lafa darbaniimi, waan xiqqeeffataniimi, min jumlatil Qur'aanumarraayin isiniin ja'a. Yaa Rasuula Rabbii, wayyaa gooba na baate, amrin tantee kulliinuu duraanuu naaf taate, durirrallee ammootu arra naggayyaate, amrin tantee kulliinuu duraanuu naaf taate, durirrallee ammootu arra naggayyaate.